seenaan yeroo akkaataa isaarraa dubbatu Uqqataadha baay'ee ija naman guutu injiru jedham nammasaa galatu qaamni isaa kun waan foon magarsan fakkaatu akkasuma tahaa wanti inni hojjetu kuffaarritu isaa mubaarasaa baatu harka isaatti dhumtee namni dhibbi guutu kan inni kophaa isaa lole kun hundumtu kan biyyaa wajjin eetin isaa habamtu Dubbiin qaama magarfachuu biran jirtu mushrikni fufurdaan kan qaama ofii abdatu wayita bara ijaan arganni tuffatu garuu namni isaaf bahe lola kamirrattu dhaqoo malee takkaan deebine tokkumtu utuu galaafatamtu kun hundi dhumooni bifadli rabbika yaa qaahira alkawni seenaa isaa dubbachuutti dheera ta'undi bakkeen oolan gahuunaa beekaa muraade jaalalli ergamaa nabi Muhammad Baraa ibnu Maalik rabbiif ta'e jundi obboleessa Anas khaatima sayyidee laali seenaa jaraa boriif bu'aa qabdi namni niyyaa qabu rabbiif ta'uu jundi waan gaarii niyyannaan qalbiin gammaddi Baraa ittan deebi'aa kan hundeen asadi gaafa islaama gantee kafartu murtaddeen guyyatti amaamaatti ammaattu ashaddeen waraana kuma furtama jaalaa qabde ummata islaamaatti dukkanaa herde kuma abde basadi yaajete dhummaani bifadli rabbika yaa qaahira alkawni gaafatti amaamaa lolli kara dhabe ummanni islaamaa sochoosuu dadhabe Khaalid mala baasee lola jidduun dhaabe ummata gaafatee waraanni isaan jabe jedhee mujaahidoota adda addatti dhaabe muhaajirootaaf ansaarota addaan qabe hundaaf wajaja fuula dura dhaabe amma barra jedhee nyuka dadhabe lollamaan jalqabe garri goran dhibe hunduu kas jedha yoo karaa keenyaan jabe borrabbiin maal jennaa gaafanni nu qabe lolchiisaan ansaaraa lafa keessa of dhaabe saabit ibnu qays achitti ruuhi dhabe saabit mawlaa abu huzayfaas lallabe yaa muhaajiroota yoo gara keenyaan jabe Muumintoota keessaan faayidaa dhabe waraanni musaylimaa naasuu tokko dhabe utuu akkam dhumuu lolarratti of qabe Khaalid baraan waamee sagalee ol qabe dura bu'ee jennaan seenee qabsoo qabe muumintoonni isa argee jabaachuu jalqabe waraanni murtaddiis amma karaa dhabe Kaan dhume inni kaan baqachuu jalqabe hamlee jaraa cabe deeman dudduubaani bifadli rabbika yaa qaahira alkawni ajabaka baraan saarutaan jedhe yaa jiranaa baraan saarutaan jedhe yaa jirana tokkoon keessanaafuu har'an barbaadina har'a booda siniif hin jirtu madiinaan kanaafuu shahiinni rabbiin bira dhayna baalamni jannataa achitti wal argina kan ummataan jedhee lola jidduu seennan murtaddoonni baqachuu jalqaban alana walqa jabaa jaartee qabdi bakka sana mooraa du'aa jedhama erga gaafa sana sababni isaa akkana naa dhagahi qalbeeni bifadli rabbika yaa qaahira alkawni Khaalid mujaahidoota fuudhee abbuu karaa dhaqee achi gahee awwal qunname jiraan musannaan nu haaristu achi ture duraan mootoowwan waamicha dhiyeessuuf durarra akka siddiiq jedhan wal duraa duubarra jedhee abbaan waraana jaraa siiniif qophoofneerra fursi waan amantiin dhageessu sinirra maalummaa keessan bartanii baatu asirra Khaalid dubbee gabaabdu ergeef boodarra akka isin jireenyatti jaallatanurra kan du'a jaallatu tanaa wajjin jira dubbittiin dhugaadha nama argateef jarra guutuuwwan jajjabaati isaa wajjin jira loltuu qofaa miti lolchiisaanis jira nama akka abbaa ubaydatuun lul jarra nama lola